Karkade, pwede siya karkade tea, pwede pud siya himuong juice. Akong gipabukalan kay aron mo kuan gyud mo karkade, pwede siya karkade tea, pwede pud siya himuong juice. Akong gipabukalan kay aron mo kuan gyud mo karkade, pwede siya karkade tea, pwede pud siya himuong juice. Akong gipabukalan kay aron mo kuan gyud mo. Egaa karkadichi sun kana jechuudha, akkuma argaa jirtanuu kinoo kana diimaa kana jechuudha, akkana jira malkiisaayi. Kanumatu karkadee san ta'a inni jedha. Amma wanta borongidaa qabnu hojjechuudha kan isin agarsiisa jechuudha. Na kana karkadichi isin jedha, akkanatti goggogaadha jechuudha, akkanatti kana fakkaata. Akkuma argaa jirtanii isumatu malkii diimaa san ta'a. Kana bishaan dura bishaan jechuudha, bishaan anin daffa, isaan booda itti naqitu. Isaan booda immoo yaa akkuma argaa jirtan, akkuma isin agarsiise kana jira jechuudha. Ingitii kinoo kana fakkaataa baay'ee seen hojjedha. Kan karkadeetti namus immoo isin agarsiisa jechuudha. Baay'ee tokko faayidaa guddaa qaba jechuudha, dhugaa dubbachuuf. Karkadeen kun maalidhaaf oolaa kan hojjettan immoo, intini isaatu shaggaadha, garuu goggogaa kanarraa argamee jiidhaa isaa sanitti yeroo daffu intini jechuudha, kinoo isaa addisiisaa yeroo fidanii asheeta isaa jechuudha. Isaan yoo danfisanii baay'ee gaariidha. Yaa akka hin tabalaashaanee hin goggogsu, goggogsanii teessisuu hin danda'a. Nama amma waggaa tokkositti taa'uu danda'a jechuudha karkadeen kuni. Egaa kana fakkaatan isiniin jedha, karkadee chiyyaa akkuma argaa jirtanuu isaan booda kana ta'a, kan akkanatti danfiseetiin jira. Namoota dura hin gurgurraa jechuudha. Hojjanneetu gurguraa turre, baay'ee kan namoonni baay'een jaallatanidha jechuudha. Baay'ee jaallatama. Maaliif? Faayidaa waan qabuuf jechuudha. Karkadeen kun faayidaa hedduu qaba. Namoota mataan yeroo mataan nama zoru tokko illee nama dhiisaa. Ani dura waan faayidaa qabu natti fakkaanne, dhugaa. Egaa faayidaa waan qabuuf namoonni baay'een jaallatu. Ani dura gisee isheen madabinki jechuudha. Kana yeroo hunda hojjettee gisee namoota goddanyoota isheetiif kennitu, kana maal faayidaa qaba jechaa tan ture. Na mataan illee yeroo nama dhukkubu, yeroo hunda ho'a kanaafaa mataan namatti zuuraa, aduun yeroo nama rukutee dhiigni namaatillee baqa seeran nama hin hojjetu jechuudha, dhugaa. Kana namni dhuge garuu yeroo dhugdanii qorraasa jechuudha, qorrisiisaniiti kan dhugamu. Firiijii keessaa ni beektu, warreen as dhuganii jiru. Ginni yoo qorre mi'aa jechuudha, sukkaarratti nam'ee akkasitti kan hojjetamu jechuudha. Na kana fakkaata isiniin jedha, hordoftoota kiyyaa. Boodas immoo hanga dhumaatti na hordofaadha, isin agarsiisa. Karkadichi kaa egaa faayidaa guddaa qabaa, yoo argattan fayyadamaa isin jedha, hordoftoonni kiyya. Yeroo yoo jiraate qarshii xiqqoodhaan kan bitamu gogaa isaa kun jechuudha. Yoo argattanii fayyadamaa, dhugaan isiniin jedha, gaariidha. Dhiiga namoota dhiiga hin qabnee fi akkuma qeessirii san jechuudha. Namoota dhiiga hin qabne, namoota mataan itti zooru, mataan dhukkubsatu, wantoota dhukkubbii adda addaa, keessattuu biyya arabaa kana keessatti baay'ee waan jiruuf baay'ee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Anaa kana fakkaata karkadeenii isiniin jedha, dhugaadha. Yoo argattan fayyadamaa isiniin jechuu jaaladha. Waliin turaadha. Booda immoo sukkaara yeroo itti nam'u, akkasumas wanti itti dabalamu hin jira. Namoonni baay'een walitti himanii beektanii, amma namoonni waan kalaaxaa isaanii san nama biraatti himanii, ani garuu dhoksaadha irra isinitti hima. Isin hunduu yoo baruu qabdu. Isiniin jedha. Hojjettaniif illee fayyadamuu dandeessu isin agarsiisa jechuudha. Hanga naannoo turaa turtiin keessan nama. Egaa akkuma argaa jirtan nama xaffafee jira. Xaffafeetuun akkanatti jechuudha. Argaa jirtan xaffafeetan jira uummata qashtii akkuma argaa jirtan akkana fakkaata jechuudha sirriitti. Akkana jira jechuudha. Yaa'u akka loomii akka loomiitti ta'e sukkaaratu itti nama isaan booda qoy wanti itti dabalamus immoo isin agarsiisa jechuudha. Kino immoo kan itti dabalamu kino inni kun itti dabalama mooya wardaa jechuudha. Mooya wardaa yaa'u roos waatar jedhaakin kinoo kana kan itti dabalamuun beektu fakkaate kuni isa guutuu isaatti itti nama jechuudha inni kuni. Kinoo akkuma argaa jirtan sukkaaratu itti dabalama. Kana fakkaatan isiniin jedha uummata qashtii. Sukkaarri yoo itti dabalamee kinoo akkana jira baay'ee tokko nama jira jechuudha. Kana akkanatti hojjetama karkadichi isiniin jedha. Kana fakkaata. Kinoo akkuma argaa jirtanii kun immoo yaa'u godha jechuudha. Akkuma argaa jirtan xaffafee wanta nyaatamu sin hojjetu kana hin gataman jechuudha. Akkanatti gagaa ta'e kun immoo bishaan isaatii sirriitti diimatee jira yaa'u kaameraadhaaf malee. Kana fakkaatan isiniin jedha akkuma argaa jirtanii. Kun immoo isa tokkicha guutuu isaatti naqxu. Na baay'ee gaariidha. Karkadichi baay'ee das nama kan jedhudha. Mi'aarree sukkaara sirriitti itti baay'istanii yaa'u wantoota adda addaa namarraa ittisaa jechuudha dhageessan. Akkasiin isiniin jedha. Baay'ee namatti tola karkaree fayyadama.